Yaa Rabbi, ati rizqii natti banu sumaan namatti bana, ilmiin suman namatti kenna, aboo aafiyaa suman namatti kenna. Yaa Rabbi, ijoollee keenya kushiinaa namaa jirtu san kushiinaa keessaa baasi. Ofumaa siitii mana barakaa qabu itti ijaari, abbaa manaa barakaa qabu kenniifi, ilmii kenniifi, ilmaan barakaa qabdu yaa Rabbi kenniifiiti gammachuu jira yaa Rabbi nu dhageessisi booda. Hin ta'u? Obboleettii keeti warri ala jiru akkanama akkanaa miti. Warri as jiru, warri rakkataa jiru obboleettii keeti. Aboo bismillaahi, baabni eerumaa nuuf banamuuf. Ani hin beeku, addunyaa kana keessa ka jirtu, ka Suudaanii, ka Kwaatar, ka Dubaa'ii, ka Suudii, ka Bahareenii, maalittiin beeka gaa, hunduma isaa maqaa dhageenya malee dhaynee hin garre. Bakka isiin jirtutti bismillaahi ijji rahmataa nuuf haa ilaalu boo. Rahmaan rizqii sitti gadhiisee, jaalalas kenneefi, ulfinas kenneefi, akka Aishaan rasuula jalaa bareedde san alayhi salaatu wassalaam, akka Khadiijaan rasuula wajji bareedde san, abbaa manaa isiitii wajjin Rabbi nuuf haa bareechu boo. Yaa Rabbi, awwaan hin jedhu hin qabu. Situ niyyaa jaraa beeka, situ karoora jaraa beeka, karoora jaraa khayrii jarri ol fudhatan hundumaa yaa Rabbi baasiif. Karoora hamtuu nafsiyyaan itti karoorsite, xalaan itti karoorse hunda immoo Rabbi irraa nuuf haa qabu. Muhammad Aminoo kanas Rabbi haa milkeessu. Warra majmu'aa kana jala jiru ustaazota hundaa'u Rabbi haa milkeessu. Darasoota, yeroo takka harka ol qabadhu. Tokko tokko keetiin Rabbi si haa milkeessu. Milkii diinii, milkii duniyaa Rabbi isinii haa kennu. Nama immoo bismillaahi rakkoo nu mudate, rakkoo nu mudateen darasoota Rabbiin isin hin rakkisin. Gammachuu fi ulfina Rabbiin guyyaa tokko nuu kenneera yoo ta'e immoo walitti qabee Rabbi isinii haa kennu. Akkanaa bar niyyatee harka ol fudhadhu. Ijoolleen keenya biyya alaa kun utuma rakkattu, dhakaa gammoojjii san keessa teessee diinii yaadatte, aalima biyya isiitti kaddamaa jirti, masjiida kaddamaa jirti. Yaa Rab, adaraa yaa gooftaa koo, warra rakkina keessa taa'ee nu yaadate kan rakkoo duniyaa akhiraa yaa Rabbi irraa nuu kaasee. Yawmal qiyaamaa, guyyaa fuuldura Rahmaan dhaqanii dhaabbatan sana immoo harka wal qabadhu mee. Guyyaa fuuldura Rahmaan dhaabbatanii dafqi nama liqimsu san, namni hadha saddaqate gaaddisa sadaqaa dhaabbata jedhanii, namni bifa torba yookaan hojii torba qabu gaaddisa hojii isaa, gaaddisa arshii Rabbi isa dhaaba jedhanii, warra sanirraa Rabbi nuuf halakkaa'u gaa. Yaa Rabbi, warra imaana bicuu qabu imaana guddaa yaa Rabbi itti nu dabalii. Warra dhukkuba okkee ofirraa qabu bismillah yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Warra immoo bismillaahi iqaamaas dhabee, viizaas dhabee, firii viizaas dhabee rakkataa jiru yaa Rabbi itti nuu kenniif.